رمضان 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 يا حبيب. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، obboleewwan kiyya, obboleettowwan kiyya, duraan dursee السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nageenyi Rabbii keenyaaf rahmanni Rabbii bakka isin jirtanutti isin bira haa ta'u jechaa, jalqaba irratti baga baatii kabajaa ji'a Ramadaanaa kan yeroo baay'eedhaaf ji'a baay'ee yaa Rabbi ittiin nu gahi jedhaa turre, baga Rabbiin nagaadhaan hunda keenyaa ittiin nu gahin isiniin jedha. Akkuma beekamu ji'i Ramadaanaa kun ji'a baay'ee irraa, ji'a 11n darban irraa waan baay'eedhaan caala. Rasuulli عليه الصلاة والسلام hadiisa isaanii keessatti waan baay'ee dubbatanii turanii. Isaan keessaa Rasuulli صلى الله عليه وسلم maal jedha? إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. Waggaa رمضان dhufe ulaan jannataa ni banama jedhu Rasuulli عليه الصلاة والسلام. وغلقت أبواب النار، ulaan jahannamaa immoo ni cufama. وصفدت الشياطين، شيطان immoo ni hidhama jedhu Rasuulli عليه الصلاة والسلام. لا ilaal, as keessatti Rabbiin ji'a kana keessa ulaa jannataa nuuf banee akka nuti hojii khayrii daneeffannee hojjennuuf, akka nuti gara jannataa seennuudhaaf, hojii khayrii baay'ifannee akka nuti gara jannataa seennuudhaaf ulaa jannataa nuuf banee, akka nuti immoo hojii jahannamaarraa, maasiyaa Rabbiirraa akka nuti fagaannuudhaaf jedhee ulaa jahannamaa nurraa cufe. Akkuma kana akka wanni biraa immoo sheexaanni ibaadaa Rabbiirraa nuun kunne, sooma keessatti waan hin taane akka nutti hin finneedhaaf sheexaana nurraa hidhee jechuu Rabbiin سبحانه وتعالى. Akkuma kana Rasuulli صلى الله عليه وسلم yeroo soomaa immoo ji'a Ramadaanaa kana keessatti yeroo dubbatan maal jedhu? من صام رمضان إيمانا واحتسابا, namichaan ji'a Ramadaanaa soome إيمانا haala Rabbitti amanaa tahin, واحتسابا haala immoo herregataa tahin, ajrii isaa gara Rabbiitti, ajrii kanaa Rabbiin biraan argadha haala jedhee jiru namichaan soome, Rasuulli عليه الصلاة والسلام, غفر له ما تقدم من ذنبه, ذنبين isaa wanni ni dabarse hundi isaayyuu isaaf dhiifamaa nuun jedhu Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام. Akkuma kana gaa baatii Ramadaanaa keessaa immoo Rabbiin guyyaa tokko keessa kaahee, ليلة القدر خير من ألف شهر, guyyaa tokko achi keessa jira, halkan tokko, ibaadaan halkan tokkodha kan ji'a 1000 caaltuu jechuudha. Kanaafiyyuu baatiin Ramadaanaa fadaa'ila baay'eedha qaba. Amma isa dubbachuudhaaf miti kanan amma kana haasahee, irrumaa isii yaadachiisuudhaafi. Garuu kan amma dubbachuu barbaade, akkamitti ji'a Ramadaanaa kana keessaa fayyadamna, hojii kam hojjennee gara Rabbiitti jaallatamna, Rabbiin hojii akkamii nurraa jaallata isa jedhudha jechuudha. Kanaafiyyuu irra caalaan hojiidhaa Rabbiin biratti booddee شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله الصلاة، صلاة صلاة واجبات، صلاة shanan jechuu. Rabbiin سبحانه وتعالى akkuma Quraana keessatti bakka baay'eetti dubbatu, salaata keessanii irratti tikfadhaa, حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى, eeggadhaa jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Salaatowwan isin irratti waajiba godhamte kana irratti eeggadhaa jedha. والصلاة الوسطى, salaata illee isii walakkaa irratti illee eeggadhaa nuun jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Kanaafiyyuu salaata keenya irratti, salaata waajibaa shan irratti eeggachuu nurratti dirqamaa jechuudha. Akkuma kanallee yeroo salaata irratti eeggachuu jedhamu maal maal barbaada? Salaata irratti eeggachuun arkaana isaa eeganii, shartii isaa eeganuu, salaatumaa wajjin illee kan eeggachuu barbaadu waqtii isaati. Baay'inaan waqtii isaallee akkuma kana duuka eeguu qabnaa jechuudha. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا يا ربي سبحانه وتعالى. Salaanni kun mu'mintoota, musliimoota irratti waajiba godhamtee jirti. Mu'mintoota irratti waajiba godhamtee jirti. موقوتا haala waqtiin itti godhame, namni akka barbaadetti hin salaatu. Yeroo naaf ta'etti kanan salaatu osoo hin taane, yeroo Rabbiin irraa barbaadu irratti jechuudha. Kanaaf iyyuu ji'a Ramadaanaa kana keessa namni baay'een yeroo laallu halkan taraawii salaataa, sana booda ni tura, du'aayii godhaa halkan sana guutu. Garuu yeroo salaanni subii gahee jedhu assuurii nyaatee sana booda gara rafiitiitti deemaa jechuudha. Salaata subii xiqqoo si nyaara galfadha jedhee yeroo gara salaata subii dhiisee yeroo dhaqee rafu, yeroo ni dammaqu aduun ol baateetti jechuudha. Ibaadaa kan biraatiin ibaadaa biraa miidhaa jirra. Kun salaata isa Rabbii waajiba nurraatti godhe kana jechuu amma miidhuutti jirraa jechuu. Kanaafiyyuu Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa kan inni irraa nurraa jaallatu irra caalaa waan nurratti waajiba godhedha, waan sunnaarra jechuu. Kanaafiyyuu maal jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hadiisa qudsii keessatti? Wamaa taqarraba ilayya cabdii min shay'in mimma ahabba ilayya mimma iftaradtuhu alayhi. Natti hin dhihaatu garbichi tokko jedha, bishay'in wahin, أحب إلي كنبرت جالة ماته مما افترضته عليه، وأن إسرت واجب قوله جهلان يا ربي سبحانه وتعالى. كنافي واجب ربي نرتب قوله كان صلاة جماعة، صلاة جماعة في جمعان جرس لا يروكنا قروا من كين يرتب وقتي كين يجني ماتي كين يودينها صلاة نسين جرا. إني لما فهموا أكما كان وعي صلاتاتي ولدت أنسي صلاة تراويحات، صلاة تراويحات ينجروا قروا من كين يتليسوا هنكمنوا ربي برتي أكان جلة مع صلاة هالكني. ربي مؤمن توتا يرو وصفو يرو فارسو وأن باي كيست واي صلاة هالكني فارسان. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. مؤمن توتا تجون وراها الكربي إسانيتي في بلن هال سجودي ولا بلنين، أما اللي هالا ربي في أبتا بلنين يا ربي سبحانه وتعالى كما كان فارس. أما اسمه من توتا يرو فارس مال جلا تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. تتجافى فقات جل ربي سبحانه وتعالى جنوبهم تنات إسانيدا رفيتي إرا تيسو إرا فقات جل يدعون ربهم خوفا وطمعا. ربي إساني كالأثوذ خوفا وطمعا، هال ربي سداتا تهنين، هال ربي نمو أكما كان اللي إسا أبدتا تهنين يربي جبرو جتو مؤمنتوني. كان في صلاة تراويها مسجد التليفة مدني نتليسو نراهم برباتيسو من كينيا كيسد ماتي كينيا ولدتك أمني صلاة تيو نرا برباتيسا جتو. أكما كان إني سدفا لأمو القرآن، قرآن قرأو نرا برباتيسا جيا كان كيسد جني رمضان قرآنا بايسا ولالتا ربي سبحانه وتعالى قافما قرآن بوس أول جي رمضان كيس بوس شهر مال جي ربي سبحانه وتعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. باتي رمضان باتي جيني جيني جي رمضان كيس قرآن بوفمتي باتي رمضان فارسالته. كان في قرآن قرؤون الرجال لتما قرأ ربيتي غير ربي برتي وأن جالة ما تيف قرآن بايفني جي رمضان كان كيس قرأو قبل. أمس أجرينسا باي قدارة رسولي عليه الصلاة والسلام مالجلو من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة. نمتشان كره آية حرفي توكو كلام ربي الرا فله به حسنة إساف أجري توكو يجراجل والحسنة بعشر أمثالها. حسنان توكمو بعشر أمثالها فكي سناتيني كإني دتشاغو دمو جتشو. كان في قرآن أجرين ساباي وان قداته في جي رمضان كان كيسا أكان باية اتجابات شوك أمنا. أكما كان ربي برت ذكري باية جالة مالا كان وان تيفو ذكري وان باية جالة ما تيفيو قرآن أكان بريتشني هقران جلا. كان فيو إن شاء الله جي رمضان كان كيسا تتافني إبادة ربي فقوني كالرب نراك إبالي وياك أعما اتجمنو أنا إسني سورة أجيس ربي نهاتاسسو أسمرتني سر الآباء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.